Ashama harka fuune kabajamtoota fi maamiltoota hordoftoota chaanaala isaa Ibrahim baga wal agarre nageenyi koo kan jaalala kan kabaja bakka jirtanitti isin haa dhaqqabuun siniin jedha arrallee barumsa barbaachistuudha jedhe yaade tokkon isiniif qabadhee dhiyaadhee jira jechuudha. Barnoota harraa kanarratti namoonni chaanaala kan koo irratti viidiyoo yeroo laaltan yeroo daawwattan kwaalitiin viidiyoowwan ati hojjettu nutti hin mul'atu jettanii yaadanaaf kennitan jechuudha. Akkasuma dhugaadha anis viidiyoo yeroo daawwadhu kwaalitii isaa haala itti guuttadhuun yoon beekin viidiyoo kamuu chaanaala yuutuubii irratti yoo daawwadhu na rakkisuu danda'a jechuudha. Kanaafuu yuutuubii irratti viidiyoo yeroo daawwattan haala kamiin akka kwaalitii isaa itti guuttattan isin agarsiisa jechuudha. Haala kwaalitii gaarii qabuun akka isinitti mul'atutti itti guuttan isinitti agarsiisa. Namoonni chaanaala kofaara kan sabskiraayib gochuun maatii keenya taasisa isiniin jedha. Amma garuma barumsaatti isin dabarsa. Kabajamtoota koo calqaba kwaalitii guutuu daawwachuuf viidiyoo kwaalitii gaarii daawwachuudhaaf calqaba yuutuubii keessan ni bantu. Haala kanaan isinii fida. Erga isinii fide viidiyoo daawwattanii filattan fakkeenya viidiyoo amma daawwachuu jirta kanas haa ta'u jechuudha. Viidiyoo tokko ni filattanii ka daawwattan san ni filattan jechuudha. Aan viidiyoo kana ni bana. Viidiyoo daawwattan san ni bantanii erga bantanii kwaalitii akka itti dabalattan isinitti agarsiisa. Amma haala kanaan isinii baneera. Yeroo tokkoof jidduudhaan ni dhaabdu jechuudha viidicha. Sekandii tokkoof gadi tuqxanii dhaabdanii. Erga dhaabdan haala kanaan isinii fida. Amma maal gootan kwaalitii dabalachuudhaaf gara olii kanatti mallattoolee tuqaalee sadii amma xiyyaan isinitti agarsiisa kana yeroo tokko tuqxanii bantan kwaalitiin isaa akka sirritti haala gaariin isin mul'atuuf jechuudha. Ishee sana kilee gootanii bantuu jechuudha. Ishee sana yoo bantan haala kanaan kwaalitii isinii fida. Kwaalitii isin filachuu. Amma erga haala kanaan isinii fide kwaalitii erga bakka san tuqxanii sarara sadiin san tuqxanii erga haala kanaan isinii fide kwaalitii kedhu kana filattan yeroo tokko ni tuqxan jechuudha. Kwaalitii haala kanaan isinii fida. Akkuma as biratti argitan filannoo hedduutu jira. Kunoo filannoo baay'eetu jira. Kanaafuu kan lakkoofsa guddaa filattan. Fakkeenyaaf 4K jira 14,000, 1,080, 480 akkuma asitti argitan jechuudha. 480 jira, 360, 240, 444 ka jedhu jira. Kanaafuu isin lakkoofsa olaanaa filattu jechuudha. Lakkoofsa olaanaa yoo filattan viidiyoo kwaalitii gaariin isin mul'isa jechuudha. Kanaafuu 444 yoo filatamee jiraate viidiyoo keessan irratti viidiyoo isin daawwattan waan tokko isinitti agarsiisu jechuudha. Kanaafuu isa olaanaa filattu jechuudha. Viidiyoo kana keessatti fakkeenyaaf olaanaan meeqa? Kwaalitiin isaa 480. Kanaafuu 480 filattan jechuudha. 480 filattanii gara viidiyoo keessanitti deebitanii viidiyoo keessanii daawwattanii ni bantanii sekandii 10 keessatti viidiyoo kwaalitii isaa haayi ta'e kunoo akkuma amma argaartan kana kwaalitii isaa haayi jechuudha. Sana booda kwaalitii guutuudhaan daawwattu jechuudha. Kanaaf itti fayyadamaa isiniin jedha. Kanaaf viidiyoo yuutuubii irratti daawwattan kan koo qofa otoo hin taane viidiyoo yuutuubii irratti daawwattan kamiyyuu haala saniin daawwachuu qabdu jechuudha. Kunniin viidiyoo kan kooti. Fakkeenyaaf kan ammas argitan tuqxanii iddoo sarara sadii san tuqxanii kwaalitii filachuu qabaattu jechuudha. Kanarraa kanumaan xumureera. Waan viidiyoo kana daawwattaniif hedduu galatoomaa. Sabiskiraayib, laayik gochuun maatii keenya taasisa isiniin jedha. Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh.